Boo'icha maaramii waaqa tokko kan ta'e maqaa abbaa ilmaa fura qulqulluutiin jaalala tokkummaa waaqayyoon kadhannaan kabajni dubroo qulqulleettii maariyaam dhugumaan bara baraaf nu waliin haa ta'uuti. Waa'ee fannifamuu mucaa ishee fi gara awwaalaatti bu'uu guyyaa kabajamtuu du'aa ka'umsa isaattis yommuu ka'ee deemtee foon isaa argachuu dhabuu isheef boo'icha boossee fi waa'ee kabaja dirsaaniin episkooጶosii biyya bulchiinsa abbaa Hiriyaaqoos barreesse kanadha. Yaa michoota koo boo'icha ajaja abbootii Yaaqoob har'a haaromtee jedhe. Durbummaan ulfooftee durbummaan kan deesse mucaa ishee jaalatamaaf durboo maariyaamiin maaliif hin boochuu? Gidiraa kan itti fudhattee durboo maariyaam maaliif hin boossu? Harma durbummaa ishee kan hoosiftee durboo maariyaam maaliif hin boossu? Beetelehem mooraa keessatti kan deesse waa'ee mucaa isheef durboo maariyaam maaliif hin boossu? Gadameessa isheetti ji'a 9 guyyaa 5 kan baattee mucaa ishee jaalatamaaf durboo maariyaam maaliif hin boossu? Raahel ijoollee ishee deessee gonkumaa hin dhunganneef kan boossu yoo ta'e akka nama hundaa mucaa ishee bobaa isheetti baatteef durboo maariyaam maaliif hin boossu? Ijoollee ishee baattee biyyaa gara biyyaatti waliin hin godaanneef Raahel kan boossu yoo ta'e biyyaa gara biyyaatti baattee kan waliin godaante mucaa isheef durboo maariyaam maaliif hin boossu? Gonkumaa awwaala ijoollee ishee hin argineef Raahel kan boossu yoo ta'e balbala awwaala mucaa ishee tokkicha irratti durboo maariyaam maaliif hin boossu? Boo'ichi jaarsicha abbaa areedaa gaarii Yaaqoob har'a boo'icha daa'imaa durbootiin haarome. Yommuu obboloonni isaa isa hidhan Yaaqoob gara Yoosefin ilaale. Durboon garuu mucaan ishee fannoo irratti fannifamee argite. Yoosef yommuu boolla bal'aa keessa jiru Yaaqoob isa irratti boo'uuf gara Yoosefin ilaalle. Durboon garuu mucaan ishee yaa'ee Yihuudootaa gidduutti fannifamee argiteen obboloonni isaa Yoosefin uffata irraa baasanii qullaa yoo isaa taasisan Yaaqoob hin argine. Durboon garuu Yihuudoota gorsaa gaarii hin qabne gidduutti uffisanii irraa mulqamee qullaasaa ta'ee argiteen obboloonni isaa Yoosefin qarshii 20 yoo gurguran Yaaqoob hin argine. Durboon garuu Yihudaan mucaa ishee qarshii 30 yoo gurguru argite. Uffata bineensonni hin tarsaasnee fi dhiiga biraa irratti Yaaqoob boohe. Dhiigni waaqummaa garuu durboo maariyaamiin waa'ee isaaf isa irratti kan boossu kattaa qaraaniyooo irratti kan dhangala'edha. Durboon garuu har'a kan argite uffata biraa mucaa isheetti uffisanii ture, garuu uffata isaa walii isaanii qooddatan. Obboloonni Yoosef obboleessa isaanii Yoosefin erga gurguranii booda ni boo'anii ni gaabbanii. Ijoolleen Israa'el garuu gooftaa isaanii yommuu gurguran hin boonye hin gaabbines. Ijoolleen Yaaqoob yommuu obboleessa isaanii mootii ta'etti ni gammadanii. Yihuudoonni garuu yommuu gooftaan isaanii warreen du'an keessaa adda bahee ka'e hin gammadne. Yaa durboo dhugumaan awwaala mucaa keetii irratti boo'ichi kee dhamdhamaa qabeessa gaddisiisaa ture. Yaa maariyaamii maaliif teessaa? Maal asii gootaa? jedhanii fannifamuu mucaa keetii yommuu sitti himan jechi kee ergamoota gidduuttis kan miidhage ture. Kunoo mucaa kee mooticha fuuldura dhaabaniiru. Hangafoonni luboota Yihuudootaas ni gidirsu ni fannisuuni. Yaa maariyaamii maal goota? Kunoo mucaa kee addabaabaayii murtoo irratti uffata isaa irraa mulqanii qullaa taasisanii jiru. Yaa maariyaam mucaa Iyyaaqeem maaliif teessaa? Maal goota? Kunoo dirree Yerusaalem irratti jirma irratti fannifamuu qofaa isaa baateera. Gara isaatti kan dhiyaatu namni tokkollee hin jiru. Yaa gugee Haannaa maaliif teessaa? Wanti hojjettu hoo maalidha? Kunoo mucaa kee fannisanii bakka qaraaniyoo dhaabaniiru. Yaa sanyii Daawit mucaa kee fannoo irratti maaliif ol kaasanii? Yaa durboo giiftii koo boo'ichi kee har'a mana Yohaannisitti dhugumaan dhamdhama kan qabu ture. Akkas yoo jettu oduu hadhaa kana kan himuuf wayyoo. Iyyoobiif Israa'el kan jedhame Yaaqoobiif gadda himameera. Hadhaadha. Oduu hamaa har'a gara kootti dhufu kanaaf wayyoo. Yaa mucaa koo gadda yommuu biyya Loox guban himameerra nama dhiphisaa. Lallaba nama dhiphisu anarratti gahe kanaaf wayyoo. Yaa mucaa koo du'a Israa'elootaa jajjabootti himameerra kun ni caala. Oduu hamaa kanaan
gara kootti dhufeef wayyoo. Yaa mucaa koo kunoo yoo na jajjabeessituu waggaa 30 ta'a. Si dheekkamuunis anaaf hin danda'amne. Hanga har'aa waa'een oduu kee gara koo dhufeetti sa'aatii tokkittiifillee si hin amanne. Yaa mucaa koo gadda koo hundaaf sababni Saloomeedha. Ani abbaa murtoo sana ilaaluuf mana kootti hin ba'u. Abbaa murtoo sana fuulduras hin dhaabbadhu. Hattuu mataa isaa yoo muran, shiftaas ajjeesuuf yoo itti murteessan ani hin argine. Gonkumaa qaraanioo hin argine. Bakka Golgootaas hin beeku. Yeroo hunda bakka itti wal lolan hin dhaabbanne. Yaa mucaa koo murtoo hamaa ta'e hin argine. Addabaabaayii murtoo irras gonkumaa hin dhaabbanne. Yaa mucaa koo badiin sirratti raawwadhe hin beeku. Ani mana Yohaannisin ture. Yaa mucaa koo oduun gidiraa mooraa hangafa lubootaa aanaa keessatti simatte hadhaadha. Yaa mucaa koo har'a narraa bilisummaa koo mulqite. Waa'ee dhaloota keetii Naazreetitti misiraachoo gaarii natti himanii, har'a garuu Yerusaalemitti oduu hamtuu kana natti himanii. Mana Yoosefitti oduun gaarii na qaqqabe, mana Yohaannisitti garuu oduu du'aatu naaf dhufe. Yaa mucaa koo ani laphee kootiin gammaduun taa'een ture. Guyyaa guyyaan Faasikaan gaheera. Ayyaanichas kabajuuf gara biyya keenyaatti ni deebina jechaan ture. Faasikaan akka kanaas na qaqqabe. Yaa mucaa koo ayyaanni koo mimmaaniif gaddaan gara boo'ichaatti deebi'ee, Faasikaan koos gara gadda lapheeti. Osoo mana Yohaannis jirtuu oduun gidiraa kun yommuu gara isheetti dhufee durboo giiftiin keenya boo'icha kana boo'ichi ture. Ishee waliin akka deemaniif qulqulloota duukaa buutota keessaa tokko barbaaddee hin arganne. Ayhuudota sodaachisuurraa kan ka'e hundumtuu isa dhiisanii baqataniiru. Ishee waliin akka deemuuf waa'ee Phexros qoratte. Inni hoo ajajoota lubootaa sodaatee, mucaa kee ganee hin beeku jedhee ganees dhokateera jedhaniin. Dabalatas waa'ee obboleessa gooftaa keenya waa'ee Yaaqoob qoratte. Namoota isa qabaniif uffata isaa tulluu irratti dhiisee akka baqate itti himanii. Indiriyaasiinis barbaaddee innoo gara magaalaatti waliin hin baane jedhaniin. Akkasumas Toomaasis baqatee deeme. Waa'ee Bartolomewoosis gaafatte. Innis obboloota isaa dursee akka baqatetti himanii. Waa'ee Filiiphoosis gaafatte. Innis meeshaa waraana isaanii fi ibsaawwan yommuu arguu sodaatee akka baqatetti himanii. Waa'ee obboleessa Yohaannis waa'ee Yaaqoob qoratte. Yeroo tokkoofillee akka hin dhaabbanne itti himanii. Waa'ee Maatiyoosis qoratte. Innis Ayhuudotaa fi ajajoota lubootaa gibira irraa funaanaa ture waan baay'ee sodaateef, isaanis waan isa jibbaniif halkan dukkanaan akka baqate itti himanii. Waa'ee hunda isaanii qoratte. Isa waliin gara Qaraanioo fi Golgootaatti kan deeme Yohaannis malee tokkoyyuu hin arganne. Durboonis duukaa buutota mucaa ishee keessaa Yohaannisiin alatti homaa tokkoyyuu argachuu dhabuu isheen lammata gara boo'ichaa fi gadda guddaatti deebite. Akkas jechuunis boochee, yaa mucaa koo wayyoo, obboloonni kee ni baqatanii si dhiisanii dhokatanii. Yaa abbaa koo Phexros, gooftaa kee akka gantu yeroo hunda shakkaan ture. Waa'ee isaaf warqii meetii siif hin kennine. Maaliif daftee gooftaa kee gante? Waa'ee isaaf bidiruu yaabaltuu siif hin kennine. Barsiisaa fi gooftaa kee har'a maaliif gante? Waa'ee isaaf homaa siif hin kennine, mucaa dhiiraas yookaan dubaraas yoo ta'e. Yaa Phexros, waa'ee isaaf obboleessa yookiin fira michuu siif hin kennine. Maaliif mucaa koo gante? Kana hundaan lapheen koo maaliif salphaa ta'e? Yaa Phexros, hanga sodaatte daftee isa gantetti fannoon biraa anaafidha jettuu hin argine. Arraba akka sibiilaatti qarame siif kennee ture. Yaa Phexros, ati hoo ibiddaa fi baqsituu malee gonka baqsite hoo? Yaa Phexros, namoota hundarra fuula keef naatoo siif kennee ture. Ija ifti isaanii hin barne kan siif kenne yoo ta'u, waa'ee gooftaa kee har'a kaballaa tokkitti simachuuf hin dhufsine. Yaa Phexros, yommuu mucaan koo furtuu mootummaa samii siif kennee gantu,
hin sodaanne mooraa hangafa lubootaa keessattis hin obsine. Gatii kana addunyaa hundaaf tiksee amanamaa taasisee si muude. Yaa Phexros waa'ee gooftaa keef yeroo tokkollee gidiraa xiqqoo hin simanne. Yaa Phexros addunyaa hundaaf akka abbaa taatuuf si muude. Ati garuu mucaa koof jaalala obbolummaa hin taasifne. Yaa Phexros harka waaqummaa isaa mataa kee irra kaa'ee ati garuu ganuu kee dura har'a gonfoo qoraattii mataa kee irratti akka fe'aniif hin eeyyamne. Yaa Phexros fira kee malee akka gooftaa kee akka inni siif hin taane yaadii. Mucaa koo akkasiin ganuun siif hin ta'u. Yaa Phexros nu waliin dadhabbiin kun hunduu kan argate akka abbaa koo Yoosef osoo taatee jiraatte. Yaa Phexros akka isa gara Heroodisitti yoo si harkisan dachee Gibxi keessattis nu waliin gidiraa kan fudhattu yoo taate akkasitti obsuu hin dandeessu ture. Yaa abbaa koo qulqulluu Yoosef lafee kee irratti fixeensi yookaan jiidhii samii haa bu'u. Lubbuun kees muka jireenyaa haa soorattu. Nu waliin obsitee gidiraa yoo simattu akka Phexros mucaa koo hin ganne hoo. Yaa Phexros gara addabaabaayii murtootti si hin fudhanne. Aangawoota fuulduras si hin dhaabne. Daftee gooftaa kee gante. Durboon mana Yohaannisitti akkasiin osoo boo'aa jirtu Yohaannis boo'aa dhufee isheenis osoo boossuu argateeni. Durboo giiftiin keenyaaf Yohaannisis waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos lamaan isaaniiyyuu boo'aatii waliin turan. Yohaannisis durboodhaan yaa haadha koo Phexros gooftaa keenya waan ganeef hin boo'in jedheen. Dabarsee kan kenne akka Yihudaa hammeenya xuraa'ummaa ofitti hin qabu hoo. Yeroo irbaataatti barsiisaan koo yaa Phexros si'a sadii na gantaa yoo jedhuun dhagayeera hoo. Phexrosis akkasiin sirratti ta'uu hin qabu. Gooftaa koo uumaa koos hanga bara baraatti ani hin ganu. Du'uu naaf wayyaa akkasiin anarratti hin raawwatu. Waa'ee keetiif lubbuu koo dabarseen kenna malee. Kanaan duras barsiisaan keenya gooftaan barsiisaan koo Phexrosiin yeroo sadii yommuu dheekkamuun dhagaheera. Seexanni diinni koo duuba kootii deemi. Gufuun taateetta hoo kan namummaa malee kan Waaqayyo hin yaaddoo jedheeni. Ammas giiftii koo yaa haadha koo waa'ee ganinsa Phexros abbaa koof hin boo'in. Cubbamtoota hundaaf fakkeenya gaabbiiti hoo. Jecha isaatti kan amane jecha gooftaa keenya jijjiiree ture hoo. Boo'icha Maariyaam. Waaqa tokko kan ta'e maqaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluutti amannee. Dirsaaniin Episkooጶsiin Biinsaa Abbaan Hiriyaaqos waa'ee gaddaa fi boo'icha durboo barreesse kanadha. Durboonis mucaa ishee waan argiteef gaddi gonkaa fi boo'ichi ni argateeni. Mana Yohaannis osoo jirtu lammaffaa gara boo'icha isheetti deebite. Yaa Yohaannis gara qoraaniyootti akka na qajeelchitu sin kadhadha jette. Yaa Yohaannis ana waliin gara Golgootaa akka deemtu sin kadhadha. Hattuu yoo fannisan yakkamaa yoo morma muran hin argine. Biyya akka yakkamaatti mucaa koo aantee koo itti fannisan ilaaluuf biyya koo kabaja koo dhiisee miilla koon deema. Yaa mucaa koo obboloota kee keessaa kan si wajjin dhaabbate tokkoyyuu hin jiru yookaan waa'ee koof jecha tokkoyyuu kan dubbatu hin jiru. Yaa mucaa koo mucaa ishee irratti gaddi hadhaa addadha. Aanteen aantee isaaf kan gaddus addadha. Haatis mucaa ishee jaallatamaa irratti gaddi isheen gadditu addadha. Aanteenis aantee isaaf gadda addaa gaddee boo'a. Gaddi koos gadda namoota Yerusaalem keessa jiran hundarra jabaata. Yaa mucaa koo aantee koo boo'icha namoota ana biratti walitti qabaman hundarra ni caala. Yohaannisis boo'ichaa fi gaddarraa tasgabbaa'uu akka hin dandeenye yommuu argu, innis ishee jajjabeessuu akka hin dandeenye yommuu argu, isheenis arguu malee tasgabbaa'uu hin danda'u waan jetteef, Yohaannisis ani si waliin gara Qaraaniyootti nan deema akka ilaaltuuf ka'ii haa deemnu jedheen. Durboonis mana Yohaannis baatee dirreewwan Yerusaalem keessa miilla isheen imalte. Durboonis yommuu saffisaan deemtu namoonni argan kan akkasitti boossuu kun eenyudha jechuu walii isaanii dubbataa turan. Warri kaan gabaattillee gonkumaa hin argineen jedhu turan. Warri kaanis
isheen kun keessummaadha biyya kana keessa hubannaa malee deemaa jirti yoo jedhu ture. Yohannis duukaa bu'aa gooftaa keenya Yesuus ta'uusaa kan isa beekan isheen kun haadha isaa itti fannoo irratti fannifamee isa jiru ilaaluuf fiigdi jedhu ture. Warri kaanis isheen kun haadha manaa Yoosef taati oduu waa'ee mucaa isheetti himanii ta'a jedhu ture. Warri kaanis bifti ishee naatoon ishee akkam bareeda ilaalaa jedhu ture. Warri kaanis biyya kana keessatti gonkumaa kan akka ishee kana hin argine bifti ishees bifa mucaa ishee fakkaata jedhu ture. Namoonni gabaa keessa jiran waa'ee ishee dubbatu ture. Oduun isaas gabaa hundatti dhagahame. Salomeenis ishee duukaa buutee ture. Dubartoonni kaanis mataa haguuggatanii ishee duukaa deemu ture. Lapheerraa gadduurraa kan darbe gara bitaattis gara mirgaattis hin mil'attu ture hoo. Yommuu gara Golgootaa geessu namoonni walitti qabamanii dhiphatanii argite. Fannoo mukaa irratti kan fannifame ilaaluuf kan walitti qabaman uummataa fi ahzaabota baay'ee raayyaawwanii fi namoota wal dhiphisan argite. Ji'a adda ta'e kanatti waa'ee hoolaa Faasikaaf Araamaayisxii irraa Baariq irraa, Mo'aab irraa, Koobaar irraa, biyya ijoollee Ismaa'eel hundaa fi kutaawwan bulchiinsa hundarraa gara Yerusaalemitti namoonni hedduu walitti qabamanii turanii. Uummanni hunduu raajii guddaa arganiif baay'inaan wal dhiphisanii walii isaanii kunoo nama kana irratti hammeenya marii isaanii hammeenyaan irratti raawwatan jedhu ture. Warri kaanis kunoo baroota baay'eef du'a nama kanaa barbaadaa kan turanidha jedhu ture. Warri kaanis kunoo har'a nama jabaa ajjeesanii jedhu ture. Warri kaanis biyya kana keessa murtoon dhugaa osoo jiraatee nama kana hin ajjeesanii jedhu ture. Dabalataan warri kaan Ayhuudota hundarratti akka moosisu mootii taasisu waa'ee isaaf mootiin ergaa kan barreesseef kana miti jedhu ture. Kanaanis mootiin Heroodis akka ajjeesaniif ajaje jedhanii. Warri kaanis waa'ee isaaf osoo hin du'in haadha manaa obboleessa isaa jalaa fudhatee hiyyeessa kan godhe kanadha jechuun Heroodisiin abaaraa. Akkasumas kunoo murtoo malee kana ajjeese jedhu. Durboonis waa'ee imimmaan ishee baay'ee morma ishee gadi qabdee ture. Baay'ina Ayhuudota walitti qabaman irraa kan ka'e dhiphina guddaatu ture hoo mucaa ishee jaallattu ilaaluu hin dandeenye. Yohannisiinis mucaan koo aanteen koo garraamiidha. Baay'inni yaa'ii walitti qabamanii akkan hin ilaalle na dhorkeera jetteen. Yohannisis fannoo irratti akka argituuf yaa'ii lixaan gabahaatti jiru irratti ija kee ol kaasi jedheen. Ija ishees ol kaastee ilaalteen bira geessee hanga mirga isaa dhaabbattetti yaa'icha gidduu deemuu adda hin kunne. Innis fannoo irra taa'ee ilaalaa turte. Uumaan keenya arjaanis kasoomina haadha isaa ilaalee gara Yohannis ilaalee, yaa nama nanaa isheen kun haadha keeti jedheen. Haadha isaatiinis kun mucaa keeti jedheen. Yohannisis gara mana isaatti fudhachuuf harka ishee qabee. Durboonis yaa Yohannis mucaa koo irratti akkan boo'uuf na dhiisi. Inni qofeessa obboleettii fi obboleessa hin qabne dhahoo daftee isarraa addan hin baasiin jetteen. Yaa Yohannis inni hoo abbaa dachee irraa hin qabu. Yaa mucaa koo gonfoon qoraattii mataa kee irra jiru kun gidiraasaa akka keetti akkan obsuuf ana irratti usuu ta'ee nan jaalladha ture. Yakkamtoota hundaaf fannifamuun kan ta'u yoo ta'e yaa Yihuudaa maaliif si hin fannisne ati hattuu turte hoo? Du'a isaanii duraan shiftoota qullaa kan taasisan yoo ta'e yaa Yihuudaa maaliif qullaa si hin taasisne? Kurnoo mana Waaqayyoof gale kan hattu turte hoo? Yaa Yohannis har'a yaa'ii kana gidduutti hiyyummaa koo ilaalii gidirfamuu isaatiin dadhabuu koo fi gadda laphee kooti ilaaltee fuula isaa akkan quufuuf na dhiisi. Yaa Yohannis bultoo hiyyeessotaa kan ta'e tulluu kana irratti har'a malee hin arguuni hoo? Isaaf akkan boo'uuf na dhiisi. Yommuu qorumsa isaatti boqonnaa Iyyoob ture hoo? Qorumsi koos qorumsa isaarra ni caala hoo? Bakki kunis da'oo hiyyeessotaa hundaati hoo? Isheerraas akkan quufuuf na dhiisi. Ani haadha abbaa yookaan gartuu namoota keessaa hin qabu hoo? Durboon fannoo mucaa ishee cinaa dhaabbattee gaddi isheetti jabaatee ture hoo? Boo'icha isheerraan kan hafe lapheen ishee gaddaan waan miidhameef garagaltee yaa'icha hin ilaaltu ture. Akkasis ta'e
Dubartoonni bakka sana dhaabbatanii turan haadha manaa Kuuzaa, Yohaanaa, Maariyaam ishee Magdallaa fi Saloomee giiftiin keenya Maariyaamiin yoo kuftu utubanii kaasuunii turanii. Boo'ichi ishee dubartoota qulqulloota kana gidduutti kan laphee namaa cabsu ture. Waa'ee dhamdhama gadda boo'icha isheefis ni boo'u ture. Dubartoota Ayihudootaa kan ta'an keessaa garuu boo'icha ishee kan dhagahan akkas jechuun itti dhaadatan: deessee waggaa lammaffaa isaatti sababa keetiin ciqileen keenya ijoollee hammachuurraa adda bahe ture hoo? Haaloon keenya har'asii fi mucaa kee irratti nuuf ba'e. Gurguddoonni Ayihudootaa Heroodis waliin turanis akka ajjeesuuf Heroodisiin dhiphisaa turanii. Isinis Phiilaaxoos gooftaa keenya Yesuus akka jaallatu Heroodisitti himanii turani hoo? Isaanis Phiilaaxoos gooftaa keenya Yesuus akka jaallatu Heroodisitti himanii turani hoo? Ayihudoota keessaas baay'een isaanii fannisuuf osoo deemnee Ahzaabonni nutti ka'oo marii Phiilaaxoosiinis harka keenya keessaa buutanii fudhattu hoo? Ammas akka fannisnuuf ajajaa fi humna ergi jedhaniin. Ayihudoonni aangoo isaa fi raayyaa isaa waliin akka erguuf harka fuudhii baay'ee kennaniifi turani hoo? Hojii kanaaf guyyaa kana Phiilaaxoos isa waliin hin baane. Isaa fi Ayihudoota gidduutti lolli akka hin taaneef Phiilaaxoosii fi haadha manaan isaa gooftaa keenya Yesuus akka mataa isaaniitti jaallatu ture hoo? Alangaanis kan reebsiseef akkas kan raawwateef Ayihudoota jeeqxota gammachiisee jaallatanii du'a malee akka gadhiisaniif ture malee akka fannisiisan osoo beekee jiraatee hoo Phiilaaxoos akka fannisaniif hin kennuuf ture. Haadha manaasaa fi ijoollee isaa wajjin ta'ee du'aaf hin geessisanii ture. Gonkumaa harka isaa irraa hin ka'u ture. Dabalatas Sanbataan eenyumaan iyyuu akka hin fayyisne nama jabaa of taasisee, kana ati yoo nuuf adabde nutis hiiknee gadhiisna jedhanii sobaan Phiilaaxoositti himanii malee. Gowwoomsaa isaanii kanaan Phiilaaxoos dubbiin isaanii dhugaa itti fakkaatee reebeenii. Dabalatas kana hundarraa gara dubbii keenya jalqabaatti haa deebinu. Durboonis mirga mucaa ishee dhaabbattee turte. Yohaannisis gara mana isaatti ishee fudhachuuf gara isheetti dhiyaatee akka isa waliin deemtuuf kadhateen. Isheen garuu boo'ichaa fi iyyaan gadda gonkaan taatee dhaabbatte. Mucaa isheetiinis akkas jechaa gara biyyaatti deebite: yaa mucaa koo, fannoo irratti si fannisan irraa osoo jirtuu jaalalaaniin si gaggeessaa. Ifaan kan guutame fuula kee hancufa isaaniin itti tufaniif sin gaggeessaa. Yaa mootii yakkamtoota lama gidduutti fannifamtee qullaa dhaabbachuu keef nageenyaan dhiyeessaa. Yaa mucaa koo, uffata kee kabajamaa diinota kee harka jiruuf nageenyaan dhiyeessaa. Yaa mucaa koo, gonfoo qoraattii mataa kee irratti taa'eef nageenyaan dhiyeessaa. Boo'icha kanaa fi kana fakkaatee boo'aa iyyaa gara mana Yohaannis geessisaniini. Isheenis iyyuu fi boo'urraa hin callifne. Baay'ina boo'ichaa fi gadda isheerraa kan ka'e ija isheef boqonnaa hirribaa hin kenne. Boo'icha giiftii keenya qulqulleetti dubroo Maariyaamii, kadhannaa fi kabajni ishee bara baraaf nu waliin haa ta'uuti. Waaqa tokko kan ta'u maqaa Abbaa, Ilmaa fi Hafuura Qulqulluutti amanuun Episkooጶosiin Bihinsaa Abbaan Hiriyaaqos boo'icha giiftiin keenya dubroo Maariyaam boossee kan barreesse kanadha. Ameen. Yommuu mana Yohaannis geessetti hin barfanne gara Qaraaniyootti deebitee deemuuf xumura gidiraa mucaa ishee jaallatamaa ilaaluuf ariifatte malee. Yommuu fannoo irratti eeyyama isaan lubbuu isaa kenne callise raafama dachee irratti ta'ee fi raajiiwwan ajaa'ibaa samii irratti raawwatamaniif biyyattiin guutummaan jeeqamte. Giiftiin keenya durboonnis dacheen yoo raafamtu dukkannis dachee hundarratti moo'uusaa argite. Kunoo raajiiwwan kun hunduu mallattoo du'a mucaa kootiiti jettee iyyite. Akkas osoo jettuu Yohaannis gahee osoo boossuu ishee bira dhaabbate. Durboon giiftiin keenyas, yaa Yohaannis, mucaan koo dhugumaan fannoo irratti du'ee jetteen. Innis mataa isaa gadi qabatee, yaa haadha koo, eeyyee du'eera jedheen. Kana boodas boo'ichi guddaan ta'ee sa'aatii sanatti durboo giiftiin keenya iyyi gonkaa fi boo'ichi itti jabaate. Boo'icha
hadhaanis iyyuun yaa mucaa koo abbaa murtii sababa du'aa si argate kanaan miidhama narra gahe kan naaf ilaalu yookaan laphee koo gaddaan cabe ilaalee kan naaf murteessu hin arganne jette. Yaa mootii akka seera isaatti kan murteessitu osoo ta'ee mucaa koo mootii akka beela'etti akka dheebotetti Ayhuudonni hin fannisanii ture. Atis hangafni lubootaa dhugaan kan murteessitu osoo ta'ee garbichi bakka gooftaa isaa du'uu qaba ture. Yaa mootii qajeelummaan kan murteessitu osoo taate mucaa koo bakka barbaan hin fannistu ture. Ati hangafni lubootaa dhugaan kan murteessitu osoo taate mucaa koo irra Yihuudaan du'aaf ta'uu qaba ture. Yaa mootii murtoo kan beektu osoo taate mucaa koo foon isaa qullaa taasiftee hin fannistu ture. Yaa hangafa lubootaa qajeelummaan kan murteessitu osoo taate yakkamticha fayyistee qulqullicha hin ajjeestu ture. Yaa abbaa murtii murtoo gaarii kan beektu osoo taate dheeboowwan mataa kee irra osoo marsanii jabaa kan ta'e hin ajjeestu ture. Ati yaa hangafa lubootaa qajeelummaan kan murteessitu osoo taate fuula gooftaa keetti ni saalfatta ture. Ani waa'ee hiriira waraanaa yoon dhaga'u mucaan mootii waraanicha keessatti kan qabame yoo ta'e akka hin duune waa'ee isaaf baay'ee jabaatanii waraanuun gara abbaa isaatti gooftummaa gonkaa fi kabajaan hanga geessisanitti ni eegu. Yaa hangafa lubootaa maaliif akkas ta'e yommuu itti gaafattetti dhugaasaa si hubachiisee garuu si biratti kan jibbame ta'e. Soba jaallatte amantii kees sobicha irratti jabeessite. Egaa abbaa dhugaa isa malee eenyuun gaafattaa? Fuuldura kee kan dhaabbate inni abbaa dhugaa akka ta'e hin beektuu? Innis dhugumaan jireenyadha. Yaa qulqulleettii dubroo magaala Yerusaalem dhaloota kana gidduutti kan ta'e gidiraa guddaa ilaali. Kunoo isaan irraa kan caalu irratti walitti qabamanii murtoo du'aaf kennaniiru hoo. Kana hunda booda Kiristoos fannoo irra akka taa'etti ture. Ajajaan dhibbaas dhugumaan kun ilma Waaqayyooti jedhee amane. Raajiiwwan isaa kun hundumaa biratti amanamanii. Fannoo mukaa irratti osoo jiruu amantoonni hunduu tokkummaan boo'aniif. Waa'ee fannifamuu gooftaa Heroodis biraa kan dhufe ajajaa dhibbaa Phiilaaxoos ergee fichisiise. Yaa obboleessa koo nama tolaa kana Ayhuudonnii fi Heroodis wanta raawwatan argiteeyyi. Raajii kana hunda hanga dachee irratti ta'utti hammeenyaan fannisaniini. Yaa obboleessa koo dhugumaan sittan himaa. Hammeenyonni kun hunda kan raawwataman marii Heroodisiin malee eeyyama kootiin miti. Ani akka hin duune dhiisuun barbaade garuu Heroodis kanaan akka hin gammanne yommuun argu akka fannisaniif Ayhuudotaafis kenne malee. Ilaali amma Waaqayyo waan fannisneef mucaan isaa gatii maalii kaffallaa jedheen. Ajajaan dhibbaa sunii fi raayyaan sun Phiilaaxoosiin dhiigni isaa Heroodisii fi ajajoota lubootaa irrattidha jechuun boo'icha hadhaa boo'anii. Yommuu sana Phiilaaxoos ergee ajajoonni lubootaa Qayyaaffaa fi Haanaan gara yaa'ichaatti waamsisee isin hammeenyaan dhiigas kan dhugdan yeeyyonni gara isaa fannoo mukaa irratti du'e nama Naazreetitti amma ilaalaa. Dhiigni isaas isiniif ijoollee keessan irratti haa ta'u. Isaan garuu gammaduun itti qoosuun laphee isaanii rukutaa fuula isaanii quncisaa hanga dhaloota kumaatti nuyi fi ijoollee keessan irratti haa ta'u jedhanii. Phiilaaxoosis raajiin kun hunduu samii fi dachee irratti erga mul'atee booda har'as uummata hunda waliin hin sodaattanii rifattanii jedheen. Isaanis akka seera keenyaatti raawwanneerra waa'ee maalii sodaannaa rifannee hoo jedhaniin. Phiilaaxoosis seera sobaa raawwattanii malee kun seera miti jedhe. Atis hangafa lubootaa kan jedhamte kunoo uffanni kee tarsa'eera. Seerri isaas hangafni lubootaa uffatas yommuu tarsaase tajaajila lubummaarraa haa dhorkamu jedha. Qayyaaffaanis ani uffata koo kanan tarsaase inni Waaqayyoo fi seera keenya irratti jecha arrabsoo waan dubbateefidha jedhee deebiseef. Phiilaaxoos egaa sirna hangafa lubootaatiin gara mana qulqullummaatti ati akka galtu siif hin eeyyamu akka seera diigdutti malee. Ati gara mana qulqullummaa akka galte namni natti himnaan
cabcabboo keessirraan mura jedheen. Qayyaaffaanis si dura baroonni baay'een darbaniiru, mootonni baay'een si dursan jiru. Hanga har'aatti hangafa lubootaa gara mana qulqullummaatti galuu kan orku jira jedhee deebise. Kanas kan jedhe aangoo Heroodisiin abdachuun ture. Phiilaaxoosis raajii kana hunda yoo argitu uummata hunda waliin ammas lapheen kee hin amanuu jedheen. Hangafa lubootaa kan jedhame Qayyaaffaanis ati biyya kana keessatti biqiltuu haaraadha. Waa'ee mallattoon kun ta'ee fi kan raawwatame hin beektu. Kun dhiifamni kan itti taasifamu ji'a Bitootessaa, aduu fi addeessi marsaa isaanii kan itti xumuran yoo ta'u, ji'a kana falfaltoonni addeessis akka dhiigaa akka ta'u taasisu. Ifa aduus humna falfalummaatiin harkisu. Gocha agaaziyoonotaa ni qoratu. Firii qamadii kan waynii fi zayitii qopheessuun wanta kana fakkaate Qayyaaffaan sobaan dubbata ture. Phiilaaxoosis teessoo isaarraa ka'ee ati isa jibbuu keerraa kan ka'e addunyaa hundarratti dheekkamsa fiduu ni barbaadda jedhee ulee gogaa kal'eerraa hojjetame reebee areeda isaas irraa bubuqqise. Ajajaan dhibbaa fi raayyichi jireenya irra du'atu siif ta'a jechuun hangafa luboota sana cigaasanii turan. Tokkummaanis erga ceephaanii booda gara mana qulqullummaa fuudhanii deeman. Gara mootiitti fudhachuuf walii galan. Eebbi durboo Maariyaam, dhiifamni mucaashee jaallatamaan boo'icha Maariyaam, Waaqa tokko kan ta'e maqaa Abbaa, Ilmaa fi Hafuura Qulqulluutiin kadhannaa fi eebbisaa bara baraaf nu waliin haa ta'uutii. Episkooጶosiin Bihinsaa Abbaan Hiriyaaqoos guyyaa kana dirsaaniin waa'ee gadda durboo Maariyaamii dubbate kanadha. Dubbiin Phiilaaxoos ajajaa dhibbaa waliin dubbate yommuu xumurame, foon kun fannoo mukaa irratti fannifamee buluun akkamiin ta'a jedheen. Ajajaan dhibbaas yaa mootii, wanta barbaadde raawwachuuf ati aangoo qabda jedheen. Phiilaaxoosis fannoo irraa buusnee nama amanamaa biraa hanga guyyaa 3tti akka bulchinuun barbaada jedheen. Inni namoota baay'ee du'a keessaa kaaseera hoo, innis ni ka'a bar jedheen. Phiilaaxoosis akkasiin yoo dubbatu gurguddoonni Ayihudootaa reeffi nama biraa buluun seera miti, bultoo warra du'anii awwaaladha malee jechuun tasa iyyanii. Gurguddoonni biyyichaa Phiilaaxoositti kana dubbachaa osoo jiranii, namni Armaatiyaas Yoosef dhufee foon gooftaa keenya Yesuus fannoo irraa akka buusuuf Phiilaaxoosiin kadhate. Yommus Phiilaaxoos gammadee akka itti kennaniif ajaje. Ayihudonni eegdota waliin duuba isaanii hordofu ture. Fannoo irraas buuseen inni fi Niqoodimoos waliin ta'anii kafananii. Ayihudonni isaan waliin loluu fi atakaroo eegalanii. Isaan yakkamtoota waliin fannoo irratti dhiisuu malee buusuu hin barbaanne hoo. Duraan dursee waa'ee du'aa ka'umsa isaa dubbatee ture hoo. Dabalees uffata gonkaa namni hin uffanneen urgooftuu fi karbeen kafanaa gaarii kafananiin. Awwaalli isaa ammoo kan namni ittiin awwaalamne Yoosefiif dhiyeenyatti kan qopheeffamedha. Abbaan bakkichaa isadha hoo. Isaanis bakkicha kaa'anii dhagaadhaanis jabeessanii cufanii amma guyyaa 3tti wanta ta'uu ni ilaalla jedhanii. Kadhannaa fi eebbisaa bara baraaf nu waliin haa ta'u. Boo'icha Maariyaam, kadhannaa fi eebbishee bara baraaf nu waliin haa ta'uutii. Waaqa tokko kan ta'e maqaa Abbaa, Ilmaa fi Hafuura Qulqulluutti dirsaaniin waa'ee gadda durboo giiftii keenya Maariyaam Episkooጶosiin biyya Bihinsaa Abbaan Hiriyaaqoos barreesse kanadha. Ayihudonni foon gooftaa keenya Yesuus awwaala keessaa erga ka'anii booda Phiilaaxoos biratti walitti qabamanii. Ayihudonni foon gooftaa keenya Yesuus awwaala keessa erga ka'anii booda Phiilaaxoos biratti walitti qabamanii akkas jechuun, ati mataan kee beektaa, sanbatadha hoo, hanga humna isaa arginutti foon nama kanaa mukarra hin buusnu ture. Phiilaaxoosis isin hokora kan hojjettan hanga yoonaa humnoota samiif dachee irratti raawwataman hin argine. Raajiiwwan isaa ajaa'iba du'uu isaatiinis dachee akka hollachiise hin argine. Isaanis dubbii isaa gara biraatti naannessanii ajajoota waraanaa 4, 2 Heroodis waliin, 2 ajajaa dhibbaa waliin ragaa akka ta'an barbaadan.
maallaqa hanga barbaadanis kennaniifi hanga guyyaa 3 akka eeganiif gara awwaalichaatti erganii. Ajajaan dhibbaa sunis raajii isaa ilaaluuf akkas jedhan. Yesuus gooftaan yommuu ka'u aangoo Heroodis irraa kan ka'e egaa gadda hin qabu jedhee hanga guyyaa 3tti Yerusaalem taa'e. Kana booda Yohaannis dafee gara durboo giiftii keenya Maariyaamitti deemee kunoo mucaa koo kee gooftaa koo awwaala haaraa keessa kaa'anii haala gaariin kafananii uffata qulqulluun urgooftuu baay'ee fi karbeen kafananii awwaalanii jedheen. Hojii gaarii kana mucaa koo jaallatamaaf kan taasise eenyudha jettee qoratte. Innis hayyoota kabajamoo Yoosefiif Niqoodimoos akka ta'an itti hime. Durboon garuu akkas jechuun boo'ichaa fi gaddarraa hin boqonne. Mucaa koo muka jireenyaa jala osoo kaa'anii yoon hin argine lapheen koo hin tasgabbaa'u jette. Uffata Solomoonis yoo itti uffisan awwaala isaa yoo hin argine hin jajjabaadhu. Urgooftuu Aroon mucaa koo irratti yoo naqanis kafanamuu isaa yoon hin argine lapheen koo hin tasgabbaa'u. Mucaa koo awwaala raajotaa keessa kaa'anis amma ijji koo argutti hin tasgabbaa'u. Awwaalli isaa awwaala Elsaa'i ta'us yoon hin argine hin tasgabbaa'u. Bakki foon mucaa kootii kaa'an jannata Edoom yoo ta'e illee awwaala isaa amman argutti lapheen koo hin tasgabbaa'u. Yaa Yoosef fixeensi samii nyaata kee haa ta'u. Yaa Niqoodimoos qilleensi si haa lallisiisu. Isinis fannoo irraa buustanii akka seera isaatti kan awwaaltan mucaa kootiif gaarummaa keessaa xiqqoo raawwattaniittu. Yaa mucaa koo fannoo kee gaditti ta'ee osoo ba'aa jiruu foonii fi dhiiga kee irraa hin arganne hoo. Akka Yaaqoob mucaa isaa Yoosefin hin arganne dhiiga biraa irrattis akka boo'e. Yaa mucaa koo aantee koo wayyoo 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 dhiiga kee argadhee osoo ta'ee olgata kootti barreessadhan ture. Uffata kees kanan argadhee osoo ta'ee akka uffata Yoosef Yaaqoobitti boo'e naaf ta'a ture jette. Dhiigni Yaaqoob irratti boo'e garuu dhiiga biraatiidha. Dhiigni ani irratti boo'u garuu cinaacha mucaa koo keessaa kan argamedha. Mucaa koo akka seera isaaniitti lafee kee hin cabsine hoo. Dhukkubbiirraa gidiraarraa akka nu fayyistuuf kunoo dheeboo qarameen cinaacha waaqummaa kee waraananii. Yaa mucaa koo osoo si hin fannisiin dura hokoraaf gidiraa sirratti raawwatan kan caalu hokorri biraa hin jiru. Yaa mucaa koo kan sirratti raawwataniin alatti hammeenyi hafe hin jiru. Wayyoo yaa mucaa koo mar'immaan haadha kee garaa isheetti gaddaan gubate. Namoota kan fayyisu abshaala ogeessa akka keetii kana booda ijji koo hin argitu. Gatii kanas hidhanii sireebanii. Fayyisaa taatee dhukkubsattoota isaanii fayyiste. Kanaafis fannoo mukaa irratti si fannisanii. Yaa mucaa koo aantee koo jaamaa ta'anii kan dhalataniifis ogeessa taatee ifa kenniteef. Kanaafis Yihuudoonni yoo si salphisan hin saalfanne. Yaa mucaa koo aantee koo ogeessa jinniiwwan irraa baastu taateefi garuu si hin kabajne. Ati Bu'eelzebuu'eeliin akka baastu sirratti dubbatan malee. Yaa mucaa koo aantee koo dhukkubsattootaaf qoricha taatee dubartii dhiigni ishee dhangala'uu fayyiste. Garuu si hin sodaanne dheeboon cinaacha kee waraananii malee. Yaa Yoosef mucaa koo ana gara awwaalaatti akka fidduuf sin kadhadha. Yaa Yohaannis akkan ilaaluuf gara awwaalaa mucaa koo tokkichaatti akka naaf fudhattu sin kadhadha. Yihuudoonni hamtoonni bakka fannoo isaatti yoon dhaabbadhe na hin dhiisani hoo. Ammas waa'ee gadda laphee kootii dadhabbii akkan sitti dabale nan beeka. Garuu eebba guddaa fudhachuuf ana waliin obsi malee. Kanaaf kan kana fakkaatuun yommuu boossu boo'icha ishees keessatti irra deddeebiitti ture. Awwaala isaas yoon hin argine lapheen koo gaddarraa hin tasgabbaa'u jette. Yohaannis akka seera isaatti urgooftuu fi ixaanaan godhanii uffata haaraan kafananiiru hoo.
boo'icha kee irraa tasgabbaa'i jedhee jajjabeessaanii ture. Awwaalli itti awwaalanis haaraadha, innis qarqara biqiltichaattidha jedheen. Durboonis boo'aatii akkan irratti boo'uuf awwaala isaa yoon hin argine awwaalli mucaa kootii bidiruunoo illee osoo taate hin tasgabbaa'u jette. Yohaannisis aanga'ootarraa kan ergaman ajajoonni waraanaa 4 achi jiru, akkamiin deemuu dandeenya jedhee deebiseef. Guyyattii sanas durboonni obsitee eebbi gadda isheetiin argame bara baraaf. Boo'icha giiftii keenya Maariyaam Waaqa tokko kan ta'u maqaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluutiin. Episkooጶsiin Biinsaa Abbaan Hiriyaaqos waa'ee durboo kan barreesse iji ishee mimmaan gubuun kan gubatan eebbi ija ishee waa'ee cubbamtootaaf kan du'e gidiraa simachuusaa mucaa isheen dhiifamni argame bara baraaf nu waliin haa ta'u. Ameen. Bariituu isaas guyyaa sanbata duraa waa'ee du'aa mucaa ishee boo'aatii hanga dilbata ganamaatti hin deemne. Raayyaawwan awwaala isaa akka eeganiif muudaman garuu ajajaan dhibbaa fi abbaan seeraa osoo hin beekin dhokatanii icciitiin Ayhuudota waliin waliif galanii. Akkasis jedhanii, sobaan kun kan akka raajiiwwan yommuu fannoo irratti du'e raawwatamanii tarii yoo ka'e ka'uun isaa dirqama yoo ta'e yommuu ka'e akkasiin abbaan seerichaa osoo hin beekin gara keenyatti koottaa. Icciitii kana hanga'icha jalaa akka dhoksitaniif maallaqa baay'ee isiniif kennina jedhanii gara awwaalichaatti osoo hin deemin Ayhuudonni raayyaawwan waliin hojii akka kanaan waliif galanii. Kadhannaa fi eebbishee bara baraaf nu waliin haa jiraatu. Ameen. Boo'icha giiftii keenya Maariyaam Waaqa tokko kan ta'e maqaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluutiin. Episkooጶsiin Biinsaa Abbaan Hiriyaaqos waa'ee dubroo Maariyaamii waa'ee gadda ishee kan barreesse kanadha. Eebbi ija ishee imimmaan gubatee waa'ee cubbamtootaaf gidiraa simate kan du'e dhiifamni mucaa ishee bara baraaf nu waliin haa ta'u. Ameen. Gooftaan keenya Yesuusis yommuu ka'e raafama guddaatu ta'e. Yommuu du'aa ka'umsa isaa raayyaawwan waraanaa sodaatanii raafaman. Hammeenya Ayhuudotaas yaadanii mootichi Phiilaaxoos osoo hin beekin dursanii halkaniin gara Ayhuudotaatti deemuun Yesuus namni Naazreet kanaan ka'a akka jedhe ka'uusaa itti himanii. Ayhuudonni saffisaan deemanii akka raayyaawwan itti himanitti gooftaan keenya Yesuus akka ka'e hangafa lubootaatti himanii. Iyyanii boo'uun akkas jedhanii, jireenya Ayhuudotaaf wayyoo! Guyyaan kun guyyaan itti ajjeefamerraa hamtuudha. Mootichi Phiilaaxoosiif ajajaan dhibbaa akka ka'e yommuu dhaga'an maal goonaa? Nuyis hundi keenya harka mooticha Phiilaaxoositti kufuu keenya miti? Garuu mee duraan dursinee waanta ta'e haa ilaallu jedhanii saffisaan gara awwaalichaatti deemanii achi keessattis hin arganne. Isaanis baay'ee sodaatan, uffata isaaniis tarsaasanii baay'ee boo'anii ni gaddan. Akka ka'e eenyumattuu hin himinaa jedhanii raayyaawwan arfaniifuu maallaqa kennaniif. Waa'ee du'aa ka'umsa kun nama hundaaf ni mul'ata ta'inna jecha laphee isaaniitti kan yaadanii fi yaaddaan ta'an walii isaanii wajjin waa'ee isaa dubbatu ture. Maariyaam isheen Magdalaa dursitee gara bakka awwaalaa geesse. Dubroo giiftiin keenyas osoo hin barfatiin dilbata ganama gara awwaalichaatti daftee deemtee dhagaa awwaala isaarraa konkolaatees argite. Ilaaltees mallattoon kun waa'ee mucaa kootiifidha, anis waa'ee ishee nan cinqama. Afaan awwaalichaarraa dhagicha kan galche eenyu ta'a laata jettee gara awwaala isaatti gad jettee yoo ilaaltu foon mucaa ishee achi keessatti hin arganne. Lammata akkuma duraa gara boo'ichaatti deebite. Wayyoo yaa mucaa koo, foon kee eenyutu na jalaa fudhatee? Laphee koo gaddeeraatii gadda kanatti dabale eenyudha jechuun gara boo'icha isheetti deebite. Abbaa fi haati koo yommuu du'an gara awwaala isaanii hin deemne ture. Daa'ima xiqqoo ta'ee mana qulqullummaa keessan jiraachaa ture hoo? Ana wajjin dadhabbii baay'ee kan fudhate gara abbaa koo gara awwaala Yoosefis hin deemne. Yaa mucaa koo, har'a foon kee barbaaduuf gara awwaala keetti dhufee malee garuu hin arganne.
gadda koorratti gadda biraanatti dabalee yaa mucaa koo har'a gara awwaala keettan dhufee boo'ichaaf gadda caaluun argadhe jettee yaa mucaa koo har'a garuu foon kee barbaacha gara awwaala keettan dhufee si barbaadee si hin arganne si waamee na jalaa hin awwaanne yaa mucaa koo anaaf wayyoo gaddi koo har'a dachaa ta'e sirratti boo'uuf reeffa foon koo fannoo irratti hin arganne hoo akkan dhungadhuu fi sagaduufiif awwaala keessatti hin argine hoo raayyaawwan arfan awwaala kee eegan reeffa foon kee akkanaaf kennaniif nan kadhadhaa yoo kunis hin taane Yoosefiin kadhadhaa akkanaaf ergisuufis Niqoodimoosinan kadhadhaa isaan Phiilaaxoos irraa eeyyamsiisanii reeffa foon isaa awwaala keessa kaa'aniiru hoo yaa mucaa koo Yoosefiin hin argine Niqoodimoosinis hin beeku waan gaddi laphee koo dhiphiseefan akkas jedha malee kanaafi kan kana fakkaatan jechuun awwaala mucaa ishee irra dhaabbattee osoo boossuu Ayhuudota sodaachuun laphee isheetti shakkuun waa'ee foon mucaa isheef asiif achi deddeebiti ture hin argine hoo kana booda laphee isheetti gadduun osoo gommituu karaa mirgaa ifti bahee afaan awwaalichaa irrattis akka muka jireenyaa urgaan isaa kan miidhage ni urgaa'e dubroonis gara urgaan ixaanaa urgaa'u gara harka mirgaa awwaala isaatti deebitee ilaaltee uumaan keenya arjaanis uffata samii uffatee dhaabbatee argiteen baay'ees kan miidhage ture yaa dubartii nanaa awwaala foon keessaa hin jirre irratti boo'icha gaddisiisaa ta'e kanaan maaliif boossaa jedheen yaa Waaqayyoo gaddi koo kanadha akkan irraa boo'uu fi ittiin jajjabaadhuuf reeffa mucaa jaalatamaa awwaala keessatti hin arganne hoo jettee deebisteef gooftaan keenya Yesuusis guyyaa jalqabaatti hanga har'aatti boo'ichaa fi gaddaan hin dadhabduu jedheen awwaala duwwaarra teessee sa'aatii dheeraaf hin boo'in foon mucaa keetii awwaala kana keessatti osoo argattee boo'icha gonkaarraa gonkuma hin callistu ture jedheen yaa gooftaa koo osoon argadheen immoo xiqqoon itti jajjabaadha ture jetteen gooftaan keenya Yesuusis akkas jedheen osoo reeffa isaa argattee ta'ee jajjabina siif hin ta'u ture cinaacha isaa dheeboon waraaname mallattoo mismaaraa fi miilla isaa madaa'ee foon isaa dhiiga isaan makame yommuu argitu jajjabina siif hin ta'u ammas gonka gaddaan akka hin dhiphanne reeffa isaa yoo hin ilaalle siif wayyoo laphee kee jajjabeessi jiraataa ta'ee osoo jiruu mukarratti fannifamee yommuu argite jajjabinni argatte maalidha garaan kee akka ibiddaatti gubate gadda ammamiitu si argate ammas yoo ta'e du'ee kafanamee soo argite jajjabina akkamiin siif ta'a ati dhugumaan garaa jabummaa uffata keetti baattee gara bakka sodaachiftuu kanatti halkan kana dhufteetta magaala kana keessa jeequmsa guddaatu jira eegdonnis jiru bakka kana amma hin deemne Ayhuudonnis wanta sobaatiin eegdota waliin mucaa kee irratti waliif galaniiru mee amma awwaalli kun kan foon mucaa keetii Ayhuudotaaf itti dhiisan sitti fakkaata bakka awwaalaa kun kan Yoosef akka ta'e bakki biqiltichaa kan isaa akka ta'e ani nan beeka malee jedheen durboonis akkas jettee deebisteef yaa gooftaa koo wanta waa'ee mucaa kootii ta'e hunda yommuu awwaala kana keessa kaa'anis wanta irratti raawwatan kan beektu natti fakkaata jetteen anis mana Yohaannis akkan taa'u lapheen koo naaf hin boqonne waa'ee isaa qorachuuf ka'een dhufe malee ammas yaa gooftaa koo abbaa bakka kanaa yoo taate uffata kee itti abdatamu kanaa fi jecha kee mi'aawaa naaf deebistu kanaan sin kadhadhaa garaa laafummaan laphee kee irraa yoo jiraate wanta kana naaf ibsi kanan itti jajjabaadhu dhabeera hoo wanta isarratti raawwatan icciitii isaa natti himi foon isaa awwaala keessatti hin arganne hoo Ayhuudonni waan isa jibbaniif mooticha waliin fudhatanii yoo ta'e hin beeku yoo kana hin taanes bakka kee keessaa dhokatee yoo ta'e yookaan kan fudhatte yoo ta'e beektee garaa naaf laafi
akkan arguuf bakka sanatti agarsiisi. Kun qofti nagaha. Yaa obboleessa koo, bakka kana har'a malee akka hin argine qaama kee jiraataa ta'een sittan hima. Gooftaan keenya Yesuusis yaa Maariyaam, boo'ichi hanga ammaatti boossee si gaha. Fannifamee kan ture jiraataa ta'ee si waliin dubbachaa jira. Waa'ee isaa kan kadhattu, kan barbaaddu inni siif taasisa. Awwaala keessatti kan barbaaddu uffata samii kan uffatedha. Innis balbala sibiilaa cabsee Si'ool kan diigedha. Yaa Maariyaam, dhiifamaa fi arjummaa koo beeki. Jecha jireenya qabuun kanan si jajjabeessu anadha. Yaa haadha koo, ani mucaa kee akkan ta'e beekuuf hin sodaatin, hin rifatin. Fuula koo ilaaluufis hin sodaatin. Biitaaniyaatti Alaazaariin awwaala keessaa kanan kaase anadha. Du'aa, ka'umsaa fi jireenya kanan ta'e ani Yesuusidha. Kattaa qaraaniyootti dhiigni koo kan dhangala'e ani Yesuusidha. Gadda kee irraa kan si jajjabeessu ani Yesuusidha. Waa'ee du'uu koof kan naaf boossu ani Yesuusidha. Amma jiraataa ta'e kan na argitu ani Yesuusidha. Waa'ee isaaf kan boossuuf kunoo du'aa ka'uusaatiinis hunda dursee kan si jajjabeessu ani Yesuusidha. Haadha koo, foon koo kan kaase nama miti. Yommus eeyyama abbaa kootiinan ka'e malee. Haadha koo, har'a gara awwaalaattin dhufe. Anis hidhamanii kan turan hunda Si'oolii kaaseen keessaan baase. Si'ool keessatti sababa cubbuun itti murteeffame kan ture nan fayyiseeni. Dubroo giiftiin keenya yommuu kana dhageessu jajjabinni laphee isheetti guute. Jeeqamuu fi boo'uu irraas calliftee. Fuula ishee gadi jedhee tures ol qabdee isa ilaaluuf ija ishee bantee fuula waaqummaa isaas argite. Yaa gooftaa koo, ni kaate. Yaa mucaa koo, ka'uun kee gaariidha jetteen. Yommuu dhungachuuniif dhiyaattu yaa haadha koo, ka'uu kootiin qannoof gammachuun ani siif kenne qofti si gaha jedheen. Dabalatas gara jannataatti galuu isaaniin dura abbaa koof harka fuudhii kanan dhiyeessuun gara warra booji'amtoota Si'oolii yommuun isaan gonka gammadan ilaali. Qulqulleettii durboonis naannicha ilaaltee lubbuuwwan Si'ool keessaa booji'een argite. Isaanis uffata ergamoota adii ta'e uffataniiru. Isaan irraan kan ka'e ajaa'ibsiifatte. Gooftaan keenya Yesuusis dafii deemiitii obboloota kootti himi. Warreen du'an gidduutti adda ba'ee ka'uu koos misiraachoo itti himi jedheen. Yaa haadha koo, dafii deebi'i. Mirga awwaalichaa hin dhaabbatin. Wanta raawwate ilaaluuf waldaan Ayihudootaa fi Phiilaaxoos gara awwaala kootti ni dhufu hoo? Innis warreen du'an ni kaasa ture hoo? Warreen jaamaniifis ifa kenna ture. Warri naafni fayyanii fiigaa turan jedhu. Gooftaan keenya Yesuusis kana dubbatee ishee biraa dhokate. Isheenis bakka awwaala isaatti daftee deemtee gara duukaa buutotaa fi dubartootaas gahuun gooftaan warreen du'an gidduutti adda bahee akka ka'e misiraachoo itti himte. Galiilaattis mul'achuun siniifan dursaa. Bakka sanattis na argitu jettee itti himte. Isaanis wanta ta'e ilaaluuf ka'anii gara awwaala isaa deeman. Kiristoos namni Naazreetis akka ka'e oduun isaa biyya hunda ga'e. Hangafoonni lubootaa fi Ayihudonni garuu akka homaa hin beekne ta'anii gara Phiilaaxoositti deemanii akkasis jedhanii, gooftaan keenya yaa mootii, har'a awwaala isaa irratti shirri hojjetameera. Dogoggorris raayyaawwanitti ergii. Waamsisiitii nuyi keessaa eenyumtuu osoo gara awwaalaatti hin deemin tokkoon tokkoo isaanii hiriyyaan isaanii osoo hin beekin dhugaasaa akka hubachiisan qoradhu. Phiilaaxoosis akkana jedheen, warreen du'an gidduutti adda bahee akka dhufe ani dhagaheera. Gooftaan keenya Yesuus akka ka'e anittan amanaa. Akkan hin sobnes seera Musee fi jireenya mootichaan nan kakadha. Halkan kana siree kiyyaarraa ciisee soon jiruu akkan arge waa'ee isaa baay'ee gaddeen ture hoo? Dabarsee du'aaf waan kenneef baay'ee gaddeen ture. Fannoo mukaa irratti fannifamee yommuu du'e mallattoo samii fi dachee irratti taateef inni ilma Waaqayyoo akka ta'e yaadaan ture hoo? Ana biraas dhaabbateen argeen. Ifti fuula isaas ifa aduu caala ture. Yaa Ayihudootarraa kan hafes magaalattii hunda ifti isaa ifa aduu irraa baay'ee ibsiteen. Yaa Phiilaaxoos,
Yesuusin reebuu keen maaliif gadditaa? Waa'ee isaa kan barreeffame raawwatameera hoo? Hin sodaatin garuu gara kootti deebi'i amani, anis cubbuu kee siifan dhiisa. Fannoo mukaa irratti fannifamee kanan du'e ani Yesuusidha. Har'a warreen du'a gidduutti adda bahee kanan ka'e ani Yesuusidha. Har'a warreen du'a gidduutti adda bahee kanan ka'e ani Yesuusidha. Ifti har'a argitu kunis qannoof qammachuuf addunyaa hunda ifa kan taasise kabaja du'aa ka'umsaatiidha naan jedhe. Yaa Phiilaaxoos ifaan dachee irratti ibsu ifa aduurraa kan caalu ilaali. Akka ani warreen du'an gidduutti adda bahee ka'ee beekuuf atis dafii gara awwaala koo deemi. Kanan itti kaafaname taa'anii ergamoonni eegan ni argattaanii sagadiif salaanfadhuun waa'ee du'aa ka'uu koos mormii. Awwaala koo irrattis raajiiwwan gurguddaa argita. Har'a warri naafni sirratanii deemu, warri jaamaan ni argu, warreen du'an ni ka'u. Yaa Phiilaaxoos ifa du'aa ka'umsa kootiin kan ifte akka taatuuf jabaadhu naan jedheen. Ayhuudoonni garuu ni gananii. Phiilaaxoosis mooraa mana isaatti yommuu kana isaanitti dubbate, Ayhuudoonni sagalee isaanii ol kaasanii akkas jechuu dubbatan. Gooftaan keenya yaa mootii, abjuun hundi gatii maleessadha hoo? Uummataaf kana dubbachuun sirraa hin eegamu. Kunis akkasidha. Kitaabni seeraa wanti kamiyyuu ragaa 2 yookaan 3 ragga'a jedha hoo? Waa'ee ragaa 3fis kunoo awwaala kan eegan raayyaawwan 4 jiru. Isaanis akka ka'e dhugaadhaan jedhanii yoo siif amanan akka isaan jedhan haa ta'u. Yoo siif hin amanne garuu abjuuwwan amanuun nuyiif kan ta'u miti jedhaniin. Phiilaaxoosis raayyaawwan 4 waamee har'a awwaala keessatti wanti ta'e maalidha jedheen. Isaan garuu abaarsa qooddatanii foon gooftaa akka hatame malee akka hin kaane taasisanii sobaan dubbatanii. Phiilaaxoosis qofaa isaaniitti adda bahanii tokkoon isaanii mana keessatti akka eegan ajaje. Isa jalqabaa ofitti dhiyeessee foon isaa kan fudhate eenyudha? Dhugaa sanatti himi jedheen. Innis Phexrosii fi Yohaannistu fudhate jedheen. Kana booda isa qofaatti baasanii isa lammataa waamanii. Phiilaaxoosis dhugaa irraan kan hafe akka ati soba hin dubbanne nan amana. Duukaa buutota keessaa foon Kiristoos awwaala keessaa kan fudhate eenyudha? Innis duukaa buutonni 11 hordoftoota isaanii waliin dhoksaan fudhatan jedheen. Isas alatti baasanii isa sadaffaa akka fidaniif ajaje. Phiilaaxoosis ragummaa kee kan isaan sana caalaa nan fudhadha. Foon Yesuus awwaala keessaa kan fudhate eenyudha natti himi jedheen. Innis Yoosefiif Niqoodimoos maatiiwwan isaanii waliin dhufanii halkaniin dhagichaan gangalchanii baasanii dhoksaan fudhatan jedhan. Isa arfaffaas waamanii Phiilaaxoosis ati isaan sana ni caaltaa, kan si gadis waan ta'aniif ni ajajjaanii. Ammas wanta ta'e natti himi. Osoo isin eegdanii foon Kiristoos akkamiin fudhatame na hubachiisi jedheen. Innis yaa gooftaa koo, nuti akka ciisneen eenyu akka fudhate hin barree. Yommuu kaanus akka boolla bishaan biqiltuu keessa jiru ta'ee arganne. Hatameera jennee shakkine malee eenyu akka fudhate hin beekne jedheen. Eegdonni Ayhuudotaa sodaachisuurraa kan ka'e kana taasisan. Phiilaaxoosis ajaja dhibbaa fi Ayhuudotaan jechi isaanii akkasiin kan gargar ta'e, ragummaan isaaniis soba kan ta'e irraa kana wayyaayii jedheen. Itti dheekkamuun gara awwaalaatti hanga deemanitti raayyaawwaniin akka eegan ajaje. Yerusuma ka'ee hangafoota gurguddoota Ayhuudotaa fi ajajaa dhibba abbaa eeboo wajjinis hangafoota luboota waliinis gara awwaala isaatti deemanii kan itti kafanames osoo foon hin qabaatiin qofaasaa ta'e argatanii. Phiilaaxoosis namoonni jireenya keessa jibban reeffasaa kan fudhatan yoo ta'e kan ittiin kafanames waliin fudhatu ture jedheen. Isaanis mee ilaali, kan ittiin kafanan kun kan biraati malee kan isaa miti jedhaniin. Yommus raajiiwwan gurguddoon bakka awwaala sana keessatti akka raawwatamu Phiilaaxoos gooftaan kan isatti hime isaan akeekkachiise. Dafee gara awwaala isaa keessatti seenee kan gooftaan itti kafaname fudhatee hammatee irratti boo'ee baay'ina gammachuu isaarraan kan ka'e ni kabajeeni. Gooftaan keenya Yesuusis itti marameera hoo? Ajajaa isaa dhibbaa ija isaa tokko hin argine.
awwaala isaa qarqara dhaabbatee osoo jiruu Pilaaxoos arge. Ajajaan dhibbaa kunis waraana keessatti iji isaa tokko rukutamee badee ture. Osoo ittiin hin argin waggoota baay'ee jiraate. Pilaaxoosis laphee isaatti akkana jedhee yaade, huccuun gooftaan itti kafaname kun ijaaf ifa akka kennan ani nan shakka. Yaa obboleessa koo hin argituuyi huccuuwwan kun akkamiin akka urgaa'an, akka foolii namni ajjeefame ittiin kafaname miti, akka uffata urgooftuu gaarii keessaa marame taa'eettidha malee jedhee dhiyeesseef. Ayuudonni Pilaaxoosiin Yoosef urgooftuu baay'ee itti taasise. Karbee urgooftuu Aliw jedhamu ixaanas itti taasisuun akka kafane atuu beektaa. Sababni urgaa foolichaa kanadha jedhaniin. Pilaaxoosis uffata itti kafaname sanarratti urgooftuu taasisanii kan urgaa'u yoo ta'e urgaan awwaala kanaa fageenyarraa akka qaqqabu urgooftuuwwan afaawaa fi misiik jedhaman akka itti dabalaman maaliif hin taane jedheen. Isaanis yaa Pilaaxoos foonfattuu kun keessa isaatti qilleensi kan bubbisu abaaboo biqiltuuti jedhaniin. Pilaaxoosis deebisee akkana jedheen, kunoo daandii badii qajeelfattan hanga bara baraatti dogoggortanii kuftan. Isaanis akkas jedhanii deebisaniif, gara awwaala kanaatti dhufuun siif kan ta'u miti. Biyyittiin hojii bulchiinsaaf si barbaaddi hoo? Awwaala kana irratti si hin muudne hoo? Kunoo si caalaa hangafoonni lubootaa fi jaarsoliin Ayihudootaa hojii kana ni beeku. Waa'ee nama du'eef Ayihudonni gidduutti jeequmsa kaasuun siif hin ta'u jedhaniin. Pilaaxoosis ajajaa dhibbaatiin, yaa obboleessa koo, Ayihudonni gooftaa keenya Yesuusin akkamiin akka jibba guddaa kana ilaalee fedhii isaanis raawwachuuf fannisne. Hammeenya hojii isaanii fi hokora isaaniif addunyaan hundi badiif gaheera. Dhagaa ganinsa isaaniin akka gufannuuf inni hin kaane akka jennu barbaadu. Dheekkamsa isaan irratti buusisuuf akkasumas isaan waliin uumamadha jennee akka salphisnu barbaadu. Pilaaxoosis ajajaa dhibbaaf kana yoo dubbatu uffanni itti kafaname harka isaa keessa taa'anii foon inni ittiin kafaname warreen du'an gidduutii adda bahee akka ka'e ani nan amana jechaa isaaniin dhaggeeffata ture. Ajajaan dhibbaas Pilaaxoos irraa amantii fudhatee uffata ittiin kafaname harka isaan qabatee dhungachuu jalqabe. Yeroosuma yommuu fuula isaa ittiin tuqu iji isaa fayyee jaamaa ta'ee kan dhalate Yesuus gooftaan yommuu harka isaa irra kaa'u akka raawwate fayyina gonkaa ta'ee fi ifa gaarii argite. Biyyoota hunda keessa yaa'ii gara awwaalaa isaatti dhufan irraa kan ka'e fakkeenya guddaa kanaaf dinqisiifannaan ni ta'a. Ayyaana Faasikaa kabajuuf gara Yerusaalemitti ni dhufu ture hoo? Guyyaa fannifama isaa mukarratti fannifamee arganiiru. Warreen du'an gidduutii kan ka'e awwaala gooftaa keenya Yesuus ilaaluuf Pilaaxoos akka deeme yommuu dhagahan akka Alaazaarittis ifaan mul'ata jedhanii Pilaaxoosin hordofanii wajjin dhufan. Kanaafis ilaaluuf raajiiwwan isaa gurguddoo ija isaa kan fayyiteef hangayichas ilaaluuf baay'een isaanii walitti qabamanii gara awwaala gooftaa keenya Yesuusitti dhufan. Wanta isa biraa ta'e yommuu argan ni ajaa'ibsiifatan. Pilaaxoosis hangayichaan, yaa obboleessa koo, raajiiwwan yommuu fannoo irratti du'ee ta'een alatti kan biraa awwaala isaa keessatti raajiiwwan ta'an ni argitaayi jedheen. Hangayichis gammachuu isaa gonkaaf kennaa argatee ibsuuf uffata isaa tarsaasee, kunoo humni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos mul'atte, inni Waaqa dhugaati hoo? Innis ilma Waaqayyootiidha jedhe. Warreen du'an gidduutii adda bahee kan ka'e Waaqa akka ta'e amanee amantaa koo jabeesseera. Egaa ani uumaa koo Yesuusiin tajaajiluu malee mootii biyya lafaa tajaajiluuf hin deebi'u jedhee uffata waraanaa fi seefiisaa hiikee gatee, uffanni ittiin kafanames maramtee harkaan qabatee osoo jiruu gara garaasitti deddeebi'uun ni dhaga'anii ture. Pilaaxoosis baay'ee ajaa'ibsiifatee Waaqayyoon galateeffatee, Ayihudonni hangayicha, ati keessummaadha Yesuus, hojii inni Bi'eelzebuuliin hojjetu ati hin beektaa? Buusaan osoo jiruu hojjetaa kan ture ammoo yeroo du'etti ni hojjeta jedheeni. Namoonni biroonis
tonqaayee fi falfalaan gaafa du'a awwaala isaa keessatti jinniiwwan awwaala isaa keessatti hojiiwwan falfala biraa hojjetu namoota baay'ee dogoggorsiisuuf. Hojiin kunis hojii warra qoricha adoochaa hojjetanii fi tonqaayotaati jedhu Phiilaaxoosis. Falfaltoonni fi tonqaayonni hojii akka kanaa akka hojjetan gonkumaa dhageenye hin beeknu jedheen. Isin laphee keessan keessaa burqisiiftanii gooftaa keenya irratti dubbii sobaa dubbattu malee garuu dheekkamsi isaa isin irrattidha jedheen. Isaan garuu lubbuu isaanii abaarsaaf dabarsanii kennuun hanga bara baraatti dhiigni isaa nurratti haa ta'u jedhanii. Phiilaaxoosis anga'ichaan yaa obboleessa koo jireenya bara baraa argannee akka Ayihudootaatti gatii maleessummaa jibbaa fi sobaan hin deebisnu jedheen. Phiilaaxoosis gara Ayihudootaatti deebi'ee du'eera kan jettan eessa jira? Warreen du'an gidduutii adda bahee kan ka'e inni Yesuus yoo ta'e malee jedheen. Ayihudonnis Phiilaaxoosii fi fuuldura anga'ichaa gara boollaa bakka biqiltuu sanaatti bahanii boolli sunis baay'ee gadi fagoo turte. Anis Gamaaliyaal uummata walitti qabame wajjin hordofneeni ture. Gara boollaa gadi fagootti ilaalanii reeffa kafanamee marame boolla keessaa barbaadanii. Ayihudonni akkas jechuun iyyan, yaa Phiilaaxoos waa'ee isaaf kan gadditu innis ka'eera kan jettu falfalichi Naazreet kunoo boolla keessa jira. Phiilaaxoosis akka baasaniif ajajee Yoosef Niqoodimoosiin waamee uffanni foon gooftaa keenya Yesuus ittiin kafantan kana dhaa'i jedheen. Isaanis kan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ittiin kafaname isaan harkaan qabattee jirtu kanadha. Reeffi kun garuu gooftaan keenya Yesuus waliin kan fannifame kan yakkamtichaatiidha jedheeniin. Yoosefiif Niqoodimoosis wanta dhugaa waan dubbataniif yaa'iiwwan Ayihud gara boollaatti isaan darbachuuf ka'an. Phiilaaxoosiif waraannisaas Ayihudota waliin wal lolan. Phiilaaxoosis hokoraa fi iyya isaanii ilaalee akka callisaniif harka isaan ajajeen. Warreen du'an awwaala keessaa akka ka'an kan gooftaan keenya Yesuus dubbate ni beeka ture hoo. Kanaafis gurguddoota Ayihudota waamee ani namni Naazreet kun akka ka'e nan amana jedheen. Isaanis nuti gonkumaa hin amannu jedhanii. Akka namoota du'aniitti akka dura taasifametti foon isaa awwaala keessatti dhiisuu qabna jedhan. Yeroo sumaa Yoosefiif Niqoodimoos lammata waamee koottaa huccuuwwan kanaan akka duraatti kafanaanii jedheen. Ayihudonni Yoosefiif Niqoodimoosiin hin simannu, isaan carraan isaanii Yesuus waliinidha hoo, nu waliin carraa hin qabani jedhanii iyyanii. Innis ani kanaaf qophaa'aadha jedhee raayyaawwan isaa waliin huccuu gooftaa keenya Yesuus itti kafaname fudhatanii reeffa isaanii ittiin maranii baatanii fudhatanii awwaala gooftaa keenya Yesuus keessa kaa'anii. Akka dhagaa awwaala gooftaa keenya Yesuus cufanitti akka cufaniif uummata walitti qabame ajajee. Phiilaaxoosis harka isaa diriirsee afaan awwaalichaa irra ta'ee akkas jechuun kadhate, yaa gooftaa koo Yesuus Kiristoos siin kadhadhaa ati du'aa ka'umsa jireenyadhaas warreen du'an hundaaf jireenya kan kennitudha siidha. Kaatee sanatti akka mul'attu ani nan amana. Gooftaa koo Ayihudota hamtoota sodaadhee awwaala kee irratti kana raawwadheera hoo, natti hin murteessin. Ka'uu kee kanan ganu ta'ee miti. Yaa gooftaa koo ani kana ofitti hin qabu. Ani jecha kee fi humna aangoo kee taasistetti nan amana malee ati jireenya lubbuunis osoo jirtu warreen du'an baay'ee kaasteetta. Ammas yaa gooftaa koo bakka kabajamaa foon kee kaa'amee turetti foon biraa kaa'uu kootiin hin dheekkamin. Du'aa ka'umsa kan hin amanne Ayihudota sobdoota irratti salphinaa fi hiyyummaa ayyaana dhabeessummaa akka isaan irratti ta'uuf kana taasiseera. Bara baraaf salphinnii fi ayyaanni dhabeessummaan kan lafin danus cabe bifa kenkan umte kabajamu dabe daga tai jira lapin ilma nama devi sifu simni dandama
dhagaa ta'ee jira lapheen ilmaa